في حماك ربنا في سبيل ديننا لا يرون. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Egaa har'a hiika laa ilaaha illallaha isinii qabannee dhufne. Eega laa ilaaha illallah jechuun kun maal jechuudha? Laa ilaaha jechuun kun maal jechuudha? Egaa beekuu qabdanii jechuu laa ilaaha illallah ta'a. Laa ilaaha jechi jedhu kun nafyan jamii'an maa yu'badu min duunillaahi. Laa ilaaha jechi jedhu kun dhabamsiiftuudha mara waan gabbaramuu min duunillaahi rabbii gaditti jechuu. Waan rabbii gadi gabbaramu maraa in dhabamsiifte jechuu laa ilaaha jechuun. Walaa Yesuusi walaa pheenxee walaa maaliin tunniin warri Yesuus rabbi jedhee gabbaru kun rabbii gaditti wanni takka hin gabbaramtu jechuu. Muka gabbaru jira. Rabbi Allah. Alhamdulillah kan islaamaa nu kennite wallaahi. Illa Allah jechuun musbitan ibaadatu musbital ibaadata lillaahi wahdahu laa shariika lahu. Ibaadaa tana sabachiiftu jechuu Rabbiif haalan adda ta'een ka shariika isaaf hin jirre. Rabbiin kun adda isaa gabbaramaa jechuu waa hela tokkochallee hin qabu shariika hin qabu jechuu Rabbiin. Kanaafuu laa ilaaha illallah jechuun hiikisii tana. Egaa viidiyoo kanallee share godhaatii nama baay'ee biraan ga'aatii irraa baradhaa isin jedha. Waan akkam akka isinii himu yoo barbaadan koomantii godhaatii Rabbiin. في حماك ربنا في سبيل ديننا لا يرون.